wattoota keenyaa ani maqaan koo hojjetaa misoomaa Ahmad Abbaa Na'imiin jedhama. Amma kan nuni argamnu godina Jimmaa aanaa Geeraa ganda guree daakkoo bakka addaa Onnoonqilloo jedhamuttidha. Guyyaarraa kana kan nuti argamnu qe'ee aadde Xajjituu Tulluuti. Amma kan waliin ilaallu akkaataa ugeewwan itti kunuunfamu kan isinitti agarsiifnu ta'an hordofa. Jarri? Eenyu jedhu? Ana Ahmad adde Xajjituu fayyada. Ahmad baga nagaan dhufte fayyada? Ani nagaadha adde Xajjituu kaleessa waa'ee kunuunsa ogiyoo waliin beellamannee tur agarsiisuu dandeessu? Omaa rakkoon qabu gara maasa dhannee ilaaluu dandeenya. Tole ishi galatooma gara maasiyaa deemnu. Akkuma isin nu barsiiftanitti lafa qopheeffannee dhaabnee kotokkonnee aramnee kunuunsinee guddifnee amma kanaan geenye. Isaan booddee immoo ogisee inni gurguddatee gobbatu latiisaa keessa murree karaa kana kanneen akka kanatti keessa isaati. Gogaa isaa keessaa murree karaa bahamnee akka qilleessi galu. Adde Xajjituu egaa baay'ee gaariidha. Ogiyoo keessan maasii irratti yeroon ilaalu baay'ee namatti tola. Kanaan dura lafa qopheeffachuu irraa kaasee sanyii erga argattanii booda biqilaa lafa qopheeffattanii biqilaa dhaabdaniittu aramaan keessa aramaa to'achuu irratti kunuunsa barbaachisu jechuudha. Dallaallee qabaa, manni fincaaniillee keessa hin jiru. Haala qulqullina isaa eeggateen oomishaa jirtanii, horiinillee keessa deemaa hin jirtu. Meetira lama walirraa fageenya isaa akkasiin boolla qopheeffattanii biqilaa kana dhaabdanii jechuudha. Baay'ee namatti tola. Kunuunsi isin godhaa jirtan jechuudha. Amma meetira lamaan kan isin dur dhaabdan walitti dhufee baay'ee isaa hin gubbataa jira jechuudha. Kan illee tortore keessaan haphisaa jira. Latii haphisaa hin jirattanii qilleensa akka galuudhaaf jechuudha. Horiin illee seenaa hin jirtu. Eegumsi isin godhaa jirtan baay'ee gaariidha jechuudha. Yoommoo kana gochuu dhabdan, eegumsa adda addaa gochuu dhabdan, latii haphisuufaa dhabdan, qilleensa galchuu dhabdan, dhiibbaan inni irratti fidu waan jiru wayii isinitti fakkaata? Akkuma jette rakkoon irra gahuu danda'a jettee calqaba maasii koo qulleeffaddee bulleesse, lafa koo bulleesse, biqiltuu koo dhaabbadde, gisee barbaachisu koo tokkonnee, gisee barbaachisu immoo aramaan akka hin nyaanne aramee kunuunsee sadarkaa kanaan ga'e. Dhoggaanni gurguddatee immoo gobbatu goggogaa isaa keessa deemnee keessa kutee guuree gate. Yoo keessatti hafe buusaa isaa balleessa. Buusaa isaa tortorsa. Kanaaf barbaachisa. Namoonni inni kaan kunuunsaa isa kana aramaa isaa kotokkotaa isaa kana waan hin takattallee badaa. Kanimmoo kanaaf karaa kana keessa baafnee akka qilleessa fudhatu gogaa isaa keessaa cirree gogaan kun buusaa isaa akka hin balleessineef dallaa sitti ijaarradhee akka horiin isin galle haala gaariidhaan qabannee jirra jechuudha. Isin godhaa jirtan jechuudha. Baay'ee isaa namatti tola. Manni qulqullina isaa kan eeggateedha jechuudha. Biraa immoo kan dabalataan waan dhaabaa jirtanii kunuunsaa jirtan wayyoo qabaattan nutti agarsiisuu dandeessu. Akkuma ati na gaafatte as jalaa baasee iddee biraas kanan dhaabu jira. Kana hojiin kanan dhaabe amma kana hojiin kan hin bareenne kunis kan itti bareeduu dide sittan agarsiisaa gara buna keessan dhaabe. Amma gara maasiisa miidhameetti dhufnee jirra. Yeroon isa duraatii wal bira qabee ilaalu inni kun miidhamee jira. Mee garaagarummaan isaa rakkoo maaliif akkana hanqina maalii qaba maaliif akkana ta'uu danda'e mee? Egaa akkumaati na gaafatte wanti itti wal darbuu danda'eef kunuunsa hin arganne. Gaa
qofora arama gaaddisa hin qabu kan hundumaa waan dhabeef kosiillee itti godhuuf kan hin dandeenye hojii waan nutti baay'ateef kanaaf wal darbee akkasa duraa bareeduu didi. Kanaaf egaa adda tajjitu inni duraa baay'ee gaariidha. Gaaddisa qaba. Kunuunsa barbaachisu godhaa jirtanii, qilleensas galchaa jirtanii isa duraatti inni wal bira qabne ilaallu inni kun hanqina kunuunsaa qaba jechuudha. Aramaan illee sirriitti keessa aramamaa hin jiru. Dikeen kompoostiin kennamaafii hin jiru. Ogiyoon immoo uumama isaatiin gaaddisa barbaada jechuudha. Yoo gaaddisan argan sirriitti oomisha irraa argachuudha barbaaddan argachuu hin dandeessan jechuudha. Gaaddisa illee fuulduraaf qabaachuu qaba. Keessi isaallee aramaa keessatti argamuun qabu. Wanta barbaachisu gara fuulduraatti gochuufii qabdu. Haala kanaan baay'ee gaariidha. Cimtanii itti fuftanii hojjechuudhaa qabdu. Sina gargaaru jenna. Egaa akkuma isa duraanii kun jechuudha ogiyoonni kun gaaddisa otoo irra dhaabamee jedhee akkuma isa duraanii baay'ee isaa bareeduu danda'a jechuudha. Hanqina addii kanas baay'ee hin qabu. Irra caala gaaddisa keessa tokkotuudha. Aramaas daddabalanii keessaa aramuudha jechuudha. Baay'ee isaa akkuma isa duraanii bareeduu danda'a jechuudha. Isa kana ittuma cimtanii ammas bareechuu hojjechuudhaa qabdu jechuudha. Kan biraa immoo isa duraanii raappisee sanyii geessee dabarsee dhaabeera jettan. Isa immoo geessitanii nuu agarsiisuu dandeessu? Gorsa kee fudhadheera. Isaati natti himte immoo yeroo dhiyootti nan sirreessa. Isaan kana jalaa baasee dhaabe immoo sitti agarsiisuu hin danda'a. Akka silaa dabarseen jalaa dhaabe jedhee sitti agarsiisa jedhetti kinoo jalaa buqqifnee an dhaabne kinoo laa isa kana matirii sadiin dhaabaa jirra. Kan duraa lamaan dhaabnaa waan gobbateef kinoo isa kana laa inni amma dhaabaa jiru. Muuzii kana keessa dhaabuun keenya irraa balleessinaafi malee akka hin taane beeka. Hojiin keessan baay'ee bareedduudha, ulfaadha, galatoomaa, itti cimaa, itti fufaa hojjedha siniin jenna. Egaan wanti dagatamuu hin qabne kunuunsaa fi misooma ogiyootiin wal qabatee uumama isaatiin ogiyoonni gaaddisa barbaada. Warreen baala babal'aa hin taane jechuudha. Gaaddisa qabaachuudhaa qaba jechuudha. Erga dhaabamee keessaa aramamuu qaba. Keessi kotkotamuudhaa qaba. Dikeen kennamuufiidhaa qaba. Kompoostiin kennamuufiidhaa qaba jechuudha. Yeroo dhaabnu sana meetira sadiin kan walirraa fagaatee dhaabame jechuudha. Walitti gobbachuu danda'a. Yennuun walitti gobbatee jedhe keessaa kan goggogee jedhe latii isaa saphisuu qabna. Qilleensi galuu qaba jechuudha. Kunuunsi barbaachisu haala kanaan hoo godhameefii jedhe oomishaaf oomishtummaan isaa dabaluu danda'a. Gabaa irrattis barbaadama guddaadha waan qabuuf galii gaarii argachuun hin danda'ama jechuudha. Kunuunsa isaatiin wal qabatee hoo sirriitti irratti goone jechuudha. Gaan daawwattoota keenyaa kunuunsa ogiyootiin wal qabatee kanuma isin hordofaa turtan kana fakkaata. Nu hordoftaniif guddaa isaa galatoomaa siniin jenna.